Ani ko jaalallee qaba baa. Na jalaa du'e malee. Jadi kakas maltaati. Akkamtiin namni tokko durbummaa hin qabne takliilli dhalee rumanii tuun hin beekin kun beeka dee fudhaa dee maal goona biyya araba gaaba buudee baga badee iyyuu rakkoon qabu rakkoon qabu. Araba fudhata jedhee itti laadhee jaalallee isa safaraatti. Safara keenyatti laadhee mallee fuudhee jira abbaa ijoolleeti amma sa'aatii kana iddoo xiqqayyuun beekuti giree fuudhee na dhiise. An biyya araba dhaqeena. An biyya araba dhaqeeka. Okay, kanaan dura meeqa wajjin dabarsite? Jaalallee. Kanan jaalladhe kanan jaalladhe sirriitti tokko kan na jaallatan garuu jiru kan ani na fuudhuu barbaadanii ani fuudhaa fi gizee hin qabne kanan miidhee jechuudha. Kanan jaalladhe garuu sirriitti kanan jaalladhe tokko. Tokkuma qofa. Daa'ima immoo ani hin barbaadu baay'ee lama caalaa. እናንተ numatu. Aga ilma godhannee asumatti kiristinnaa kaafnutti eegeemse. Inna ati immoo dammoo qulqullina kee eeggatu taanaan gaafa dhuftu qulqullina kee faaffaattee eeggatu taanaan aannan aarama. Iddoo kaasii baarrii jalatti gattee caammaa. Amantii moo maaf? Badaa amantaatti hin guddanne. Sakkoon qabu garuu amantii koo beeka. Agas marammoo 100% miti. Rakkoon qabu kan isaanis. Kan isaa rakkoon qabu gaafa harka keesseen ta'e rakkoon qabu. Ji'a lama sadii gizee laadhuuti. Ji'a lama ji'a sadii kadhannaa gooteetu anis kadhannaa godheen taa'ee ji'a lama sadii booddee mana kana keessatti walii galtee keenya jala murrachuudha. Ji'a sadii booddee siitaa moo siin ta'u. Garuu gaafa kadhannaa goonu jechuudha. Waliin bilbileeti waluma bira goona kadhannaa. Kophaa kophaa goona. Jilgeenfanne. Lefi kopaallee rabbi irratti fuuqa. Gizeedhaaf nan barreessa samman jedhe kan akka inni irraa hin fanne. Kophatti naa qopheessi daftara kophatti kiyya. Lammeessaa baalee jedhee my husband jedhee maqaa kiristinnaa qabda. Tila maqaa kiristinnaa qabattaayyuu. Ittiin si barreessa bukkeetti jedhanii yoon kadhannaa keetti si yaadadhe. Haayila Mikaa'el. Haayila Mikaa'el ati. Gobeez naadhalattee jechuudha biyya lafaa kanarra garuu maaliif waaqayyo baalee si geessiree gara wallaggaa kanatti maasiin finni silaadha kee abbaa kee maatii kee kan sa'aatiin barbaaddeetti dafeen argaa yooti na lolte isaan bukkeen naqa garuu immoo yooti na lolte isaan bukkeen naqaa dafee arguu nan danda'a dhaqeetti si hamachuu karaa fagaatee gara rakkoon qabu. Si barraa'ee si galmaa'eera. Lakkoofsa bilbilaa erguu dandeessa karaa keessa. Komiin qaba garuu wannoo daftara kophatti barreessinsi jedhee. Na dhaggeeffadhu daftaritti tokko malee hin qabu ajandaa ammaaf daftara kana malee hin qabu manaan bita kan uummataa amman irratti wal fuusaaru karaa fi lafiiti kan keetii immoo ganaadha waan ta'eef karoorri keenya gara qobaatti asitti barreesse gara gidduutti barreesse kaa'ee gale kun karoora maatiiti sii gale karoora uummataa miti kan uummataa qobaadha kan maatii qobaadha sii gale. Ani baay'een oduu odeessala. Oduu baay'ee gallatti buuseera. Baay'ee gaazixeessituudha. Oduu nan jaalladha baay'ee. Anas si qabbaneessa godhe. Oduun jaallattu ati? Anas si qabbaneessa godhe rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu nagaannaa buli bakka dadhabda dhaqeera kishee. Umrii keenyatti nimne kaa. Umurii koo sitti nimne lakkaan yeroo hunda miidiyaa. Gaafii gaafachuun danda'a miti? Rakkoo tokko hin qabu. Umuriin kiyya waggaa 26. Beautiful. Bareeda baay'ee bareeda. Sila ijoollee meeqa argachuu feetu? Lama ani yoo waaqayyo naa kenne lama yoommoo waaqayyo dabalee moo lakkuu naa kennis immoo saafa galatu waa waaqayyo kennine ofirraan eegu garuu lama yaadaan. Miidhamuu daa'ima dhaluudhaan miidhamuun barbaadu. Of eeguus nan qaba daa'imas immoo liqii dirqama miti 7-8 dhalu. Okay, jireenya of duratti eessatti jiraachuu barbaadda biyya kanatti jiraachuu barbaadda?
Waannan biyyi murteessaa miti kan koo. Namni na jaallatu jiraachuu qaba iddoo sana. Jechuun eessumayyuu jiraatu. Namni ati jaallatu bakka jiru Eessumayyuu jiraachuu danda'a. Eessumayyuu jiraachuu danda'a. Gin biyya osoo hin taane murteessaani. Finfinnee yoo ta'es bareedaadha. Finfinneedha. Beekamaadha kun garee Finfinnee. Hundi keenya Finfinnee moo waan ta'eef Finfinneedha. Egaa Facebook irratti moo akkuma kana TikTokidhaan wal fuune Facebook irratti moo maxxansuun keenya footoo keenya gara fuulduraatti waliin gata. Cidha godhachuu barbaaddaa? Badaan nashqaabbatu iddoo sargii namni kun badaa miti mana amantaatti dhumee bareedaadha. Beautiful. Ati dhugaa naa taatu arga. Wanti biraa immoo akiliiliidhaan heerumuu barbaadamu. Akiliiliidhaan. Eessaa dhufe? Cubbuu kan kootiyyaa Waaqayyo naa dhiisi. Abbaa manaa kana nama dhugaa naa godhi jedhee malee eessaa dhufe? Ani ko jaalallee qaba baa. Na jalaa du'e malee. Jedhu akkasumas taatee. Akkamitti namni tokko durbummaa hin qabne akiliiliidhaan heerumaan itoon hin beekin kunoo beekadee fudhaadhee maal goona biyya arabaa gaafa fuudhee Baga badeeyyuu rakkoon qabu. Araba fudhatee itti laadhee jaalallee isa safaraatti. Safara keenyaatti laadhee mallee fuudhee jira abbaa ijoolleeti amma isaatii kana doonni lixayyuun beekuti giree fuudhee na dhiise. An biyya arabaa dhaqeena. An biyya arabaa dhaqeeka. Okay, kanaan dura meeqa wajjin dabarsite? Jaalallee. Kanan jaalladhe sirriitti tokko. Kan na jaallatan garuu jiru. Kan ani na fuudhuu barbaadanii ani fuudhaa fi gizee hin qabne. Kanan miidhee jechuudha. Kanan jaalladhe. Hayi bareedaa kana gaadee miti jechuudha. Garuu maaliif asitti haasaa jiraani? Ani ko daanyaadha bara. Maal rakkoo qabasee daanyaatu dhufe bara? Daanyaa dawaa jiraata hunda danda'u kan jeequmsa fida bara. Nama waliif fuusisa malee ofii yeroo amma namni biraa gaafa biraa dhufe akkasiin gaafanne ani gaafa biraallee dhufe nas ta'u. Kanaan dura tokko na gaafatee na geggeesse daanyaadha jedheenii biyya Kanaadaa kan jiru. Badin jedheeni. Baga balleessite. Sa'aatiin kun sa'aatii fuudhaaf heerumaan koo osoo hin taane kan uummata walitti fiduudha malee ani heerumuu miti jedhee badittiin jedheen geggeesse. Fooloo deebisinaan jedhantu du'aan kee fooloon deebisudha. Achuma. Seejii barreessutti jira bara nu dagattee sin jedhu beektaa. Bakka nu dagachiise qabbaa warra ofii bilcheessuu qabda malee ati. Keekii kana fa'aa fiddee naa laattaa shaayii fa'aa danfistee naa fidda yeroo laayibirra taa'ee odoo deessa. Sin kaffa'u. Rakkoo takka ani gammachuu waliin jiraachuu jechuun gammachuu walii kennuudha rakkoon qabu bare.